Olola oofta amma ati maa hidhame jettee olola oofta kuullee. Badriya. Ani kuulleen galchu mana kana yoo galchee adaba hin haasoitu isin galee adaba hin ta'u. Laa rakkoon qabu Dubartii galchi adaba maal maal taate? Abbaan Abdallaa taayimu. Adaba laasofti Abbaan Abdallaa taayimu galchi. Adaba laasofti. Hin muddamte yoo hin muddamte saafi. Jechuun bakki inni kabaja qabaa bara dubartii jajjabarraa bayaa bara. Si galee. Obsaa galata. Ol harkisii rakkoon qabu. Hin qoosti. Kuulleen hin qoosti har. Hin agarree yaala sanatti amma Kuullee lakkoofsa tokko barreeffadhu. tartee. Osoo dhiigni sun ba'uu baatee dhiirri dhalata. Obsishaa galata mitaan kee habibi. Dhiigni dura dhiigni sun ba'u malee jajjabni kiyyaa kun dhalachuu Kuulleen ol harkisi kun hin jirti har kuulleen Teetara tokko itti kenni yoo barreeffadhu. gara tokkotti kunoo jala kana jirti. Galte bakka galte dhiisaame. Waa isin ganna itti ilaalla. Yoo dhiigni sun hin baane hayyuun akka kiyyaa kun akkamitti dhalataa siin jedhe bara. Waan kanaan hin qoosin abbaa Lubbu qoy ati muuti godhadhu mee kuullee naasoftu. Kuullee salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Hin dubbadhu waan nuti nuti qabu jedhamsiisaan dubbannu ta'e kutaa keenyaa kan saafii keenya. Laa saafii dhugaa dubbannaa mee jarri dogoggora hojjeta kan biraati. Kan ittiin feemas waan san godhallee kan biraati. Naafidillee gaaf san miira kallee miira namni miira keessa galee dubbate nu qofaa miti hedduu. Miira keessa galee dubbate afaanii eema dhuguma dhugaa jirtu kanaa beeke boonaa keenya wallaa dhuguma. Miira keessa galee dubbannu. Ammoo lubbuun tokko ilaal tokkoffarratti waan takka saafii kiyyatti dhiira. Ati nama seera qabu dhugu dubbiin sitti hammaatte dhugu akka keenyaati miti. Nuti amma shari'aan hin darbinee bakka feene dandeenye waan fedhe wanna jechuu dandeenya. Ammoo lubbuun ol hin baatu gadi hin baatu ol baati. Akkanatti arsiin maqaaf duuti. Qarsooma qorsooma arsii gurra hin balleessin. Tabari garaa kee hidhadha obboleessa kiyya. Amma kuullee amma biyya Arabaa dhufuu fedhaan dhufu jechuun amma ati amma hidhamu jirta. Wallaa koo rabbi si fidaan qooda rabbi biratti dabraan jirtaan hin babbaaragu fiigu sun fadhu maalifu yoo qoonni yoo hidhaan qooda kii taate Maal baata hidhame jettee maal baata kiyya makka dhuftee makkatti sutuu jiru. Amma 5000 kafalee bee ammallee har'a rabbi naa baasu dhaggeeffadhu obboleessa kiyya dhageessitti hima. Kootu dura makka garamatti galee jedhe. Olola oofta amma ati maa hidhame jettee olola oofta kuullee. Badriya. Abbaa Abdallaa Oskaa Badriyaa ee akkasitti Badriyaa ee. Badriyaa nama. Waan gartee rabbiin seexaan duraanuu kun maqaa qosaatti maqaa hatiin jijjiirame dhaggeeffadhu. Wallahi galan sirraa bareeda. Badriya. Waan jabaa wallaahi waan qarqaran Oromoo godhe moo. Abbaa Abdallaa akka ijoolleen godhatin gaa akka ijoolleen godhatin. Akka ijoolleen godhatin. Anama bobbaadha jaafarra yaasee nagaa fayyaa hidhaa jechi hidhaan ta dhiiraa obboleessa. Maqaan sun keetumaa maqaan Badriyaa sun keetumaa dhiifama. Wallahi hidhaan ta dhiiraati. Anamma akka saafi kana afaan hin du'u wallahi. A'uuzu billah. Kuullee kooyi kuullee kan jedhu ati rifeensa yoo muratte sa. Yohaana irraa wallahi deeggartu taate erga gaafa Firiisii wayii arge. deeggaruu dhiise wallahi. Maa Maqaa inni si bilbilee haadhadhu siin jedhe. Biyya guutuu na addachiisa kanaaf isaalee asaa miidhaa waliin qabeen adda addaa naan Ana sanyii jaarraa abbaa gadaan beektu ani. Ani barsii jedhee haadha dhahee jawaar keenya. Yaa jawaar keenya barsii jedhee waan beekaa taate. Wallaan akkas Suuraa jenne duraanii akkas hin jenne. Ani akka kanatti nama si deeggaruun jee wallaan dhuguma deeggaruun ture jaalachuun ture. Ammoo deeggarsi isaa kan itti dhaabbachuun erga kaneef deeggarta dhugaadha. Suuraa kiyya maxxansinaan deeggaruu dhiisee hin jira. Ani kuulleen bakka kamiin na kolfisiifte beekta? Ka uffannu ka uffadhu keelloo ka uffadhu keelloo. Nagarii takka dubbannu mee as biratti. Fakkeenya kuullee dhiifama waliin jechuun akka nama suuraan kee postatamee osoo hin taane gocha amma inni irra jiru hojii amma inni irra jiru kan xiqqoo hara baafannaa uummata keenyaa miskiinaa sana akkamitti ilaalta fakkeenya maqaan kan kee achi ka'uu dhiisu keessaa dabarse. Yoo deemta maqaan kiyya haasaa lama ishfiit. Ijoollee lola dhaabdee lubbuun namaa najaa baanaan anoo fedhe mataan haa galabbatamu. Maal taate maraataa? Ishi maaliif jechuun deeggarsa isaa jechuun jaalala isaa maaltu si keessaa baasare kunoo waan ragaa qabatamu viidiyoo bira ga'e irraa dubbate inni waan kan keellee viidiyoo kan keellee kan baase. Wallahi Jibba kun maaliif nagarii dhagaye harka fedhii keessa Kana godhaa kana godhaa. obsa bifa. Seenaa seenaa as keessatti bilis. Wallahi an naqalanii Dubbii godhaa. wallahi mataa kiyya kan naqalanii yoo ijoolleen tun waan kana dhiiste an hedduutti gammada. An lubbuun tiyya namaa olii miti. Naqalanii osoo ijoolleen tun wal dhiiste hedduu natti tola. An waan Jawaar jee fi minaamini fi miti. Gaafa sana masa dura miira keessa galle dubbanne namni immoo amata hunda bakka takka hin taa'u bilchaataan. Kulle kabajamoo Obbo Jawaar Mohaammed. Obbo Jawaar Mohaammed jedhu. Yaa mucaa keenya. Maal jedhu? Saafi waa gaafataara saafi. Jabaadhu warra akka sirraan oltu jabaadhu. Saafi qoy mee waan sirnyaa dubbatu jirra qoy waan sirnyaa Saafi dubbatu. mee qoqom nagaree yaasawarra. Ishi kuullee ayyaa akkas ta'e. Dogongoraan dubbatte guyyaa sanii afaan si alba'ee beekaa dubbatte, miira keessa seentee miidhama namaa laalta jechuun gara ta'e goyii gorteerta. Haa ta'u, dogongoraan afaanii alba'ee jettee deebii yookaan immoo waan gabaaboo dubbachuu dandeessa. Anarraa miti, gaafasuma dhiifama gaafadhe. Wallaahi billaahi dhiifama gaafadhe. An akkas dogoggora beekeetiin galgala akkas jee ganama live irra dhiifama gaafadhe, viidiyoo waraabee dhiifama gaafadhe jechuudha. Wallaahi wabillaahi qareen TikTok sanni gubate malee. Galatoomii, galatoomii. Akkanumas gaafachuu fi Ani damu dhaggeeffadhu kana bitadha. Keessa gadi kaafna jedhee tanuma si gaafachuu waan si qoma. Qoy Ameksi, Ameksi qoy haa dubbattu, Ameksi qoy haa dubbattu, haa hobbaafattu. Ani fuullee yoon hidhames naa miti, gootota meeqaa hidhama. Duullee nama hedduu du'a. Tanaa jecha babbaaragu ani maal abbaa kiyyaa addunyaa kanarra jiraadhee jiraachuu baadhu, I don't care. Si galtee sodaaf osoo hin ta'initti dhugumatti ammoo ijoolleen tun najaa baatee wal dhiisuun anaaf gammachuudha. Karma feeteen abbaa feeterraa yoo taate. Wallahi laazim sodaan jiru amma sana. Sodaa takka gam iskaal na keessa hin jirtu. Dogoggorri nama Alhamdulillah, jarumaa nuun beeku baran. Ani nuun beeku bar jaruma kana ayyoon. Bannaa fi An jaruma Gaafa sana akkanuma miira keessa galle. Miidiyaa irratti argu jira malee anuma deemaa jiru kana nuun beeku. Gaafa sana nama hundaa miira keessa gale, obboleessa kiyya sun miira keessa galle, viidiyoo waraabamte immoo gatii nama kafalchiiftii qofa irraa naa gale. Wallahi jarjaranii mi'a nama viidiyoo tana naannin bareedoo jiraate miira keessa galte gise galte waan jettu laallattu irraa gorfameetiin jira. Wallahi laazim. Wallahi billahi. Dhugaan dhuga qabdii beekaa. Si galtee? Barumsa kunuu barumsa kuullee galatoomne, kunuu barumsa waan tareerraa waa barachuun barumsa. Kanarraa baradhe maali, viidiyoo daqiiqa takkaaf dubbattu miirri kan keessun waan birootti hiikamuu danda'a. Waan kana takkaa barnoonni karaa baradheen beeku addunyaa irratti. Ammoo sodaatti kuulleen wallaa osoo qiyaamaan irra taate nama sodaatu miti amma. Hoo ilmi namaa jiina qabaate anaa jiina akkanatti chissi qoon abbaa fedhe dura. Hakarra dhaabbadhee chissi qoon. Atamma gara makkaan dhuftu qoy, atamma gara makkaan. Mee ibsaa dubbadhu, ibsaa, ibsaa, ibsaa. Galatoon. Gaafii takkaan qabaa fayyee. Ibsa abbaa jaalalaa dhiyaadhu. Haa fixadhu. Jarri kun manguddummaa argattan moo akka hin hidhamne maaliif turtanii lammatti? Warroonni badii kana keessa jirtan, warroonni badii kana keessa jirtan, Rabbillee isin hin baasin, namnillee isin hin dhiisu. Jaalattanis jibbitanis. Ani wanni kaabaa Rabbiitti galee kaabaa Hajarul Aswad jala ciisee akkana sujuuda Rabbii bu'aa jiruuf, yaa Rabbi, yaa Rabbi, dhugaa xiyya tana Jawhar Muhammad naa mul'isiisi. Naa argisiisi gooftaa koo, yaa Rabbi. Wallahi eega inni qoosaa san gadhiise manatti gale. Eega inni qoosaa san naa barreesse manatti gale. Saafii kiyya tiree sanillee geessitan matuma sana adda adda sanuma irraa dura qaqqabee bar. Amma mee hunda keessaniif gaafii Kuullee tasaafii bar arraba narraa muraa jedhee dubbadhu. Muraa arraba iyyuu narraa jedhee. Kuulleen waan jette, kuulleen waan jette, ani matuma jala qabe jette. Matuma isaaf jedhee haa tadhisan. Kunoo matuma kana, wallahi matuma kana firraa jala qabe, wanni ijoo dhabeetiin firraa gaate. Ati ganamaan korbeessa geessite, alhamdulillah ji. An korbeessa. Amma waan Saafi, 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 yoon dubbadhe wayii ganna darbitaa? Hin darbu, hin darbu dubbadhu. Wayii ganna darbitaa? Haya wallahi jechuudha. Ibsa. Wallahi jenna. Ibsa, dhagahi. Aanan si darba yoo waan hin taane haasoyite isaa fi miti, aanan si darba. Fatiyaa. Lammaffaa immoo Makuma keetu amma si beerramne. ati Yaa Fatiyaa waa'ee teenya. kiyya barbaadde, no, waa'ee kiyya qoratu yoo feete koottu na waliin haasa'i. Nama biraan gaafatiin live kee bantee waa'ee kiyya na haasa'iin. Na beeytaa miti, waggaa 5 dura na beeytaa miti, kottu na gaafadhu waa'ee kiyya yoo beeyte. Waan ani TikTokii kanarraa waan khayrii dalage mee waan tokko dubbadhu mee ibsa, yoo ka rabbii kee ka sodaattu yoo ta'e. Yoo boru qabriin seenaa hoo jette mee mullaayit maal daleede jedhi, TikTokii kanarraa waan ani khayrii Oromoof ka dalage haasi. Obboleettii kun nagareen Isin jirtu famousaa miti. Argite? Nama kuffisuu fi nama cabsuu fi keessattuu warri Moonlight, refugee keessa Moonlight, jirtan nama Moonlight, balleessuuf as bira Moonlight, teettan malee famousummaa Moonlight, keessan waa tokko Moonlight. faayidaan Oromoof hin godhu. Moonlight, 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 Moonlight. Miira keessaa bahi amma. Mee kuullee waa gaafadha. Kuullee takka jecha takkatti tana bichaa gaafadha. Kuulliyee. Kan hin galaagoon galee hojii haasofna. Maal jette? Kuullee waa si gaafadhu. Jechi tokko ka ati jette viidiyoo tokko kanarra dhufe. Doolara 25,000 na erganii jette. Ammoo amma viidiyoolee dhalirraa waa baradhe jetta. Akkami wanni sun akkami? Viidiyoo doolarri 25,000 sitti ergan kami? Balaa nutti arganii fandaadha, obboleessa kiyya. Ah? Kulle obboleettii tiyya maama laali namni ilmi namaa haga lafarra jiru haga nafsiin keessa jirtu kulle kulle laali ilmi namaa Wal jaleela kuullee ati maatii qabadhu yeroo dhagahi kulle haftaan kennaa sun. Ilmi namaa dachirra yeroo jiru Namni tokko jalan dubbatina. waa balleessa waa balleessa. Waan lafatti bishaan lafatti jige namni ol hin qabu. Kalaas miti dubbatteellee dhiifamallee gaafatte ammallee jechuu jirta. Wallaahi ammaan booda nama tokkoofillee waa deebiillee hin deebisin waallee hin jedhin obboleettii ta'u. Ani akka obboleettii si kaadhadha. Barumsa kuni barumsa siif haa ta'u. Yoo nama waliin wal loltan nama waliin aattani maali bakka telefoonuma keessan cufaatini live irraa bada xiqqoo qabbaneeffadha deebi'a. Otherwise wallaahi waan tokko hin dubbatina. Isin ufin waraabdanii namni isin jala taa'ee moo ka isin follow godhu namni miliyoona follow yoo qabaatte namni miliyoon sun si jaalataa jechuu miti. Haafiin xalaata keeti. Haafiin kufaa kee ka barbaadu. Kanaafuni uf qaba nafsee keessan laala. Kanuma sitti hima obboleettii ta'u. Namni Usmeela Mooni. Usmee miti, usmee miti. Yalla boy. Tole amma waan isin jedhu dhaggeeffadha. Wallahi dhuguma isaa yoo dubbanne mollaayiti nama gaariidha, nama qulqulluudhallee. Jawaar Mohammad poostii isii godheef uma takka illee wanni isiin namoonni hedduun wanni jettanii miti. Homaa rakkoo hin qabu. Jawaar Mohammad ragaalee guutuu ragaalee qabatamaa waa hin arginiini namarratti deebi'ee nama hin dabarsu. Warri sooraan isaanii poostaan kun guutuun isaanii ganaa calalamanii kabadii qaban ragaan isaanii dhibbaan dhibbatti irratti dhiyaatee haala sanii namni gara seera biyya jirutti kennama waan ta'eef hundumti keessanuu kana kanumaan bara sim jettaniituma Jawaar Mohaammed yoo nama poostii godhe nama san yakkamaa gootanii lafan kaa'inaa. Shakkamaadha malee yakkamaa miti. Seera bar seerri kama biyya kanatti dalagutu biyya hundattuu dalaga. Namni tokko gaafa gartee namni kun shakkame jedhame shakkamaan sun gama seeraatti dhiyaata seerri isa qulqulleessa sanumaa jechuudha. Haala sana. In qoratama, in laalama, wanni sun irra deebi'ee qulqulluu taanaan suuraan kee deebi'ee post hin ta'u. Wanni ati beekuu qabdu. Yoo ati qulqulluun ta'in immoo suuraan sun sitti deddeebi'amee sirratti post ta'ee haga ilaa ambaasii biyyaatti jirtu ilaa biyyaatti akkasitti deema waan ta'eef kanaaf hundumti keessanuu kana kanaan hubadhaa homaa wanni bajoon baay'ee jiru hin jiru. Qulleelleen gara Makkatal Mukarramaa galii deem salaata kee salaati. Tokkoffaa awwala irratti udura kee deebi'i waan balleessite Rabbii kee dhiifama gaafadhu gad jedhii Rabbii keetti yaa Rabbi naa dhiisi jedhi yoo badii wayii qabaatte. Rabbi dhiifama si godhuu danda'a. Oromoon immoo waan qabde gad hin dhiiftu. Oromoon waan takka qabde Saafi kiyya qulqulluu namaa akkuma fuulli kee bareedu garaan kee illee bareeda. Namni as Waan keessa namni kumaaf yoo Hussein follow godha. Namni kumaaf yoo Hussein mee follow godha. Mee waan gootu waan dubbattu hunda afaan kee control godhe. Waan amma muullaa itti dubbatte amma duratti waan jecha bareedaa takka dubbatte waan jettu namni beektaa yoo dubbatu waa laa keessaa qabachuu qabda. Daqiiqaa takkaaf jettee daqiiqaa aarii miira keessa seentee miira daqiiqaa takkaatiif jettee waan amata 100 jiruu teetii ofitti nammeessinaa. Waan dubbattan control godhaa dalagaa. Waan dubbattanillee control godhaa dubbadhaa. Amma namni kun hundi namni harkaan dhaqee ajjeese hin jiru. Nama waa afaaniin dubbate, afaaniin waa ofirraa darbe. Dhageesse? Wallaahi waan bareedaatu dubbatu jirtanii waan bareedaa yaada babbareedaa as keessaa deemu jira. Control of godhuu yaali saafii kiyya. By the way. Ammas waa hunda hicciitii qaban. Inshallah Rabbi kheyrii haa godhu. Warri keenna Oromoon teenna warri nu irraa dhalanne No, gadheen akka nama galee gadheeni. Warra argitee wanna liqimsee waliin du'e warra argitee dabdaabbee liqimsee waliin du'e ka akka Jaarraa Abbaa Gadaa fa'a ka akka eenyu fa'a Elemoo Qilxuu warri gurguddaan warri nu har'a fakkeenya. Royal moodelii keenna guurdaan kenniin. So kanaaf waa hunda waan ana waliin haasoftellee mistiraan kaa'e, waan nama biraa waliin haasoftellee mistira godhe. Ebaluun kana waliin dubbadhe jedhin, okay? Tunillee waan biraa si gaafachiifte ammallee. Jedhee Saaliyaa saamii fa'aa waliin mataa nu haadachiise. Daaddaa waan ati jette fudhannee maan dagatte ana kuullee Yusufii bar suudii jiraatte. Kaffadhee buluuf kaffadhee bulullee uffata boorattee bar. Ana sanyii jaarraa abbaa gadaati jettee jennaan ana sanyii maal jette sila ana sanyii nyaataa ta'e maal jette. Inni nama albaase gurbaan laa ilaaha illallah. Antee saamii dhadha wayyaa eeyyoo Ay fedhaa. jaara hojii jaara wallahi. Sagalee argitee tokko tokko keessa. Tokko nyaatee tokko taa'uudhaan jette. Tokko nyaatee tokko nyaate jette. Gaafi mana jijjiratte sagaleen kee jijjiramee jira. Backgroundii kee illee jijjiramee jira. Ee ka mana ni jijjiirate. Akkamitti hin Isu jijjiirame? ka'e. Har'aan kan tura waan biraatiif jijjiirame mana. No, amma Mana kan ati akkamitti mana isaa keessa beektee hoo Moonlight? Moonlight. Atu ta ajaa'ibaati. Mee siree keessatti nu agarsiisi. Yoo sireen sun yoo hin jiraatin Laayit Riyaadii deemee harama rabbi jala jira jedhee egaa dubbiin kun addaan bootti yoo du'e illee kaaba jala du'a jedhee. Umraa dhaqee Wallahi saafi garaa la nyaata. Rabbiin beeka hin jaaladha wallahi. Reality li jaaladha La wallahi. Saafiin garaa qulqulluu wallahi saafiin. Abdallah saafiidhaan gaafa obboleessa Dhaggeeffadhu haadha Jilo. Faatimaa balleessee Jilo. boo'isan garaa na nyaata qulqulluu namaati. Wallahi garaa la nyaata. Jilo. Lakka ajaa'ibaa jaaladhaan wallahi. Qulqulluudha garaan isaa. Amma saafiin dhaggeeffadhu saafiin miskiina garaa waa kaachuu amma hoolaa bitee dhaqee kanayyuu hin beeknu barciiti dubbiin tun. No. Daawud Ibsaatii fi Ani waa Abaa'oo gaafadhu. hunda gargaaraa ture saafiin nama Mallas Zeenaawin gisee afur isa hidhee bar. Rabbi jedha waan akkanaa jee naan malee osoo. Saafiin moo? Isa jedhe kunoo duratti wallahi. Edda wanni adee osoo haasa'u. Saafii waa si gaafadhu. Wallahi saafiin ammaa mi akkanatti mimmaan ija keessa maree dhiisime waa hedduu waa kaasuu hedda. ግን afacha gaaffii gaafadhaan Wallahi saafi dubbatti dhiifama qoyaa. waliin bannaatin. Viidiyoo san yeroo laalu ijoollee daa'ima fakkaata. Yeroo san akkam Yeroo san umriin ijoollee kee daa'ima riskii dalagachuuf ijoollee wayiitiin waliin buunee ijoollee walloo tanaanii bakka dalagaa waliin buunee bar waan biraatiyyuu waa'ee kanaatiyyuu miti bar waan biraatiyyuu bar sagalee viidiyoon deemu sun waan biraarra wal dhabne malee dhimmi sunis nuyyuutti araaramee anillee nama xalabachuu barbaadu qixxee kiyya xalabadhee innillee xalabatee walii nu galchan magaala marii akkanatti kun immoo viidiyoo waggaa 5 duraa fidanii dhimma nama biraati irratti wal dhabne dhimma gartee araaramne fidanii amma Oromoon guutuu kanaanii viidiyoon kee farda fidda gaa'ela sheeytichi adurreen jechuun amma farda seera fardaa miti ani gaala qabadhee dhagaa yoo ani bira gaala humna seeti. Abbaa Abdallaa edda wanni adee. Ana moggaa fudhate biyyaa abbaa waggaa 10 kana keessatti waggaa 5 ari'amaa tureeyyuu shani matana nyaadhee hafuuraa baafadhu mee na dhiisa. Shani hafuura baafadheenu maa waan jette. Oo ishee kaaroobe amachululleetii fi onnarra saafiirra rabbi maa kaa'e isa. Amma culullee akka biloonii kanaa taate addaa yaate mana qullatti achi qabee. Jaayyaa'e. Muuni. Saafii farda miti kootte raaniyoor. Ayyee kaaroobe. Waan taatanii godha amshiir. Ma abbaa Abdallaa tu bak bak kalee afartoo mana kana seenee abbaa Abdallaa. Wallaahi anaa fi yoon dhala jirra. Anaa fi jira dhala jirra. Afartoo nu ishee afartoo gad darbe. Tilki naasaara beekta. Nama dhiigaa walii nama dhiigaa mana keessatti harka dhiigaa ol galcha. Eenyu? Wallahi Eenyu ግን darba? dhugaa yoo Eenyu darba? laachu dhugaa yoo ilaali Abbaa Abdallaa Saafi Abbaa Abdallaa dhugaa ka rabbiin beeku. Osoo ani akka viidiyoo akka isaanii kana osoo qabaadhee waa jedhee akkana akkana yoo jedhe wallahi 100% responsibility fudhadha. Hin beekta? Sila ati maal It's not goote easy. jedhan lubbu. Lubbu maal goote dhammuuniyyee? Warruma na jibbaniitu atillee achitti naafini ati famous tahuu hin barbaaddu nummoo famous si godhuu feena jedhanii itti ergan. No. Main point Miskiina irratti rabbi. hima lubbu. Main Ahaa. point. Suuraan I'm jawaar serious. Warra kuulee maal irratti maxxanse rabbana? kan wallahi yaada. Wallaahi boonaa kun battaal akka nama dhagini Edaa godhatan. Moonlight ni bareedda wallahi lubbu. Wallahi rabbi kakadda wallahi kasitti Kanuma war suuraa isii kun kanuma qabasiin profaayilii waan Wayyaa rabbi. Maali kan suuraa bareeda maxxansuu iyyuu bar maal ta'e suuraa kana fide sa. Akka itti ergani laa moollaayit yoo ragaan jiraate malee moollaayitii fi anna iluu. Inni agarre kama namoonni hunduu viidiyoo wajjin jedhanii maal yoo Kunuyyuu keessaa waa jette saafiinuu haala. dhimma dhuunfaa gara nagara galchan jedhaa jiraa mire. Saafiin laa nama haganaa fidannaa nama haganaa fidadhu jedhanii walirra walii galanii bootaa dalagaatitti kaampanii irratti. Ragaa jira yaa kunoo Ibrahim. Maal Ibrahim ragaa jiraas? Ragaan kan maal jedhu? Ka tumii tumsiisee Dhiisa jira. dhiisa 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 saafii namni tuquun fedhu ani. Tuqinaan saafii. Na abbaa Abdallaatiin charchaari. Charchaari. Saafii doktorummaa kennaniif saafiin hadha waa hunda hime wal. Namatu waan ani isin jedhu dhaggeessan malee. Dhageenya bara Viidiyoo sun viidiyoo filimee dhaggeeffadha. Viidiyoo Arsii fi Arsii wal loltuu miti. Viidiyoo namni dhuunfaa wal dhabe irra gabbaanee wal lollee. Mee namni hangasti irratti fidee tumsiise guyyaa tokko namni ija keetiin agarta. Anaa gastii namaa ta'u namni ija keetiin agarta. Mee Rabbii sodaadhaati. Mee ija kiyyaan si arge jedhi mee. Maa Mee amma boonaa na argaa. maa warwaataa yoo fidanii viidiyoo akkasii kan inni tumaa qala caammaa fa'aa kaaya harki nyaachisaa. Wanni ragaan deemaa araaram ragaadha wanni. Ragaa sitti Anaa hin deemu. gastii namaa ta'u agartanii isin. Anaa nama tumsiisu agartanii isin ija keessanii. Wallaahi ani Ati muullaa wallaahi akkana lazi bareedu saafi duubee kee dhaggeeffadhu kaatu kophee ati jala godha. saafiin dhaggeeffadhu Abbaa Abdallaa saafiin nama jawaar deebii deebisee keessaa nama tokko barate jabaadha Bichaa dhugaa deebii rabbi. deebisee dha Rees farda taatee rees anna wanti inni kenneef jedhee warra jalqaba addaa kana gubboo dura kenne jawaara. Deebisee deebisaa hin barate alhamdulillah. Jawaar Muhammad amma wanni inni irraa eegu maali beektaa? Yoo akka ta dhugaatti isinitti hime ani isallee jedheera kallattiin. Kallattiin walitti dhufne jechuudha walitti bilbilaan. Kalee Ati ammallee waan takka Jummaa takka mistira asirratti dubbatti rabbii jedhi. Moo namichi sharshaariin dhaga'i waan dhiis tokko waan biraa irraa dubbadhu. Dubbadhu waan biraa irraa. Ila ammallee viidiyoo tana ishee itti godha. Wallahi gara mucaan kun miskiina garaa waan ta'anii bar wallahi. Kuullee. Kuullee kuullee jaayee jedhee. Kuullee Koffadhu boora itti harka koffadhu boora hansoolaan halkanii boora keelloo koffadhu itti. Kuullee of seensisi Sanyii maalii jettee dha? Kuullee of seensisi kuullee of seensisi saafii. Saafii kuulee fidi. Mee nama nagayaa kaapoo. Joohar Muhammad. Yaa Rabbi na yaa Rabbi sagalee tiyya tana biraan ga'e jedhe Rabbi. Saafiyyatu saafi. Xurii dhiqadhee guyyaa shan inni dhufte rifachuudhaan ati xurii sitti hin dhufne. Astaghfirullah. Mee dhaggeeffadhu. Dhiinni guyyaa shan shaniin itti dhufe. Kana morma maal godhaa wallaggaa ijoollee xiqqoolee. An namni guddaa ameeksi dubbadhu yeroo takka. Mee eenyuun gabbuusnee eenyuun dhiifne hunda isaanii ganna natti jabaatan. Deem kulli ati. Adabaan qabdu ati. Ani gorsa namni hayyuun na gorsa dhiisee ol isin galchaa jira bara. Wallaahi. Hayyuun ati amma nama guddaadha. Duris har'as ammas namoonni natti si kennan kun yoo ragaa guutuu dhibbaan dhibbatti sihii nama tumsiisuu fi sihii nama qalsiisu yoo sirratti hin fidanne qulqulluudha ati poosti sii godhaa jedhanii jiru. Maal fiddan? Maal taata mee amma hoo? Haa? Dhugaa jiru isinitti maal? Abbo Jawaar Muhammad qofa osoo hin taane Waan namoota taane waliin hin haasa'in. Ammallee waan laali ammallee waan keessaa wajjin namni si waliin Ni shamarran tokko yoo gara amantaa tokko keessaa baatee amantaa tokko dhaqxe dhiiraaf jettee jedhu yoo dubartiin tokko lubbuu ishee balleessite illee dhiiraaf jedhu. Ani fammasuufis miti nama laalees miti dhugaan naa galee jennaan waan hundayyuu adda baafadheetanii kamtu na baasa kamtu sirriidha kamtu sirrii miti jedhee itti amaneetani malee namni na dirqisiisees miti sababa wayii kaa'adhees immoo amantaa kana jijjiirrataan jiru abbaan koo haati koo kiristaana jarri jaalalli jaraaf iddoon jaraa akkuma sanatti ta'e hiriyoota koo warra amantaan keessaa dhufe keessa warran kanaan dura sin jaalladhu sin kabajus kabajaan keessanis akkuma sanatti ta'e jaalalli ani isiniif qabus bakkuma isaa taa'eetu amantaa jijjiirrachuun koo gara musliimaatti dhufuun koo musliima amantaa kanaaf wannan fideetti dabaluuf hin jiru yooni amantaa kana namanne illee wanti inni irraa hir'isu hin jiru. Akkuma kana immoo amantaan keessaa deemillee wanti itti hir'isu hin jiru, wanti immoo itti dabalu hin jiru. Yoon dhiisee keessaa deeme wanti jaratti hir'atu hin jiru. Namni kamuyyuu immoo akka koo. Dhugaan galee fi karaa dhugaa isa kami jedhee hubatee akka dhufu abdii guddaan qaba. Kanaaf kanuma beeksisuu fi hubachiisuu barbaada uummata kana. Faallaa nama Galatoom. Yaada cimaa fi yaada bareedaa yaada bilchaate kana taasofte dhugaa rabbi yaada bilchaate haasofte banagaraachin laa islaamummaa keessatti gaafa dhuftu inumaayyuu haadhaaf abbaa kees maatii kees inumaayyuu jaalala akka qabduu ofiitti itti fufi isin jedhan amma jarra amantii kee irraa baheedhan isin dirqisiisnes hiriyaa kee soo ta'e ollaa kee soo ta'e hiriyaa kee biraa soo ta'e amma jarra amantaa kee irraa si hin hirinetti jaalalaan waliin jiraadhu jedha islaamummaan kiristaana ta'ettee jibbisiin hin jedhu kiristaana ollaa kee jiraatu nagaa waliin jiraadhu jedhee boqonnaa 60ffaa lakkoofsa 8 irratti nutti hima jechuudha saniifu maatii kee ammallee cimsiteedhuma akkuma sila jirtutti hiriyaa kee akkuma sila jirtutti itti fufta garuu gaaffii tokko dhumarra si gaafadheen gara shahaadaatti seenna. Gaaffiin sunis maalinni mee dingataa amma gara islaamummaatti gaafa dhuftu dubartii islaamummaa tokko irratti dirqama kan ta'u sirrattis dirqama ta'a. Fakkeenyaaf uffannaa ta'uun hin mala akkaataa amma jirtu kanatti bareeda jirta uffannaa kee kanatti bakka akka durii baanee caffaruun minaamin jiraachuu dhiisuun hin mala. Waan kana mee maal jetta utuu ittiin seenin yaadoo sitti hin ta'u? Lakki ciffaraa kanallee wanna faallaa amantii kooti durumaayyuu wanni hin godhus hin jiru. Adeemsaanis ta'e uffannaadhaanis namootuma natti siqantu na beeka malee haalli koo hundisaayyuu akka amantaan keessa ture miti. Namootuma natti siqantu na beeku malee haalli koo hunduu akkuma waan musliima akkan ta'etti namoonni miidiyaa kanarra jiran akka waan musliima ta'etti na beeku namni baay'een. Kanaafuu sun rakkoon isiniin jechuu barbaadedha. Ayyee, maashaallah. Tole, akkas taanaan gara shaadaatti waliin haa deemnu re shaadaa jechuudhaaf jecha jedhamu jira na waliin jette. Rakkoon qabu isinii waliin hin jedha. Ayyee, harka kee akkas baasiti. Ashhadu Ashhadu allaa Allah ilaaha ilaha illallah illallah wa ashhadu wa ashhadu anna anna Muhammadan Muhammadan rasulullah Rasulullah wa anna wa anna Isa Nabi Isaa Abdullahi Abdullahi wa rasuluhu. wa rasuluhu. Dhugaan ka gabbaramu Dhugaan ka gabbaramu Allah malee akka hin jirre Allah malee akka hin jirre keessa kiyyaan amanee keessa kiyyaan amanee arraba kiyyaan arraba kiyyaan ragaa baheera. ragaa baheera. Nabi Muhammadis Nabi Muhammadis ergamaa dhugaa fi ergamaa dhugaa fi ergamaa dhumaa ergamaa dhumaa ta'uu isaanii ta'uu isaanii keessa kiyyaan amanee keessa kiyyaan amanee arraba kiyyaan arraba kiyyaan ragaa baheera. ragaa baheera. Isaanis Isaanis ergamaa Rabbii fi ergamaa Rabbii fi gabricha Rabbii malee gabricha Rabbii malee waaqa akka hin taanee fi waaqa akka hin taanee fi ilma waaqaallee akka hin taane ilma waaqaallee akka hin taane keessa kiyyaan amanee keessa kiyyaan amanee arraba kiyyaan arraba kiyyaan ergamummaa isaatiif ergamummaa isaatiif ragaa baheera. ragaa baheera. Maasha Allah, maasha Allah, obboleetti keenya galatoomi. Rabbiin Allahu irratti akbar, godhe si haa Allahu dhaabu. akbar, Allahu Allahu akbar. akbar, Allahu Allahu akbar. akbar jedha biyyi lafaa. Rabbi irratti si haa dhaabu. Maasha Allah, tabaaraka Rahmaan. Maaltu jira beektaa? የለኝ በጎ ስራ የሚያመጻድቅ ባራ ደካማ ነኝ ታውቃለህ ኻልቅ ያ ረቢ ያ አላህ በዲኮና ዲሲ ገበረ ማንሱማ maal jedha ustaaz nan dagadhe. Kadhu Yesuusii. Kadhu Yesuusi dhugaan dhugaadhuma Allahnis tokkuma Yesuus waaqan taane ta'us gonkuma waaqa Allahu akbar. kanaan jedhu yeroo samii jiru waaqa namaas jedhu osoo nyaataa jiru nyaanni siif hin malu yaa gooftaa razzaaqu kan ragaa hin qabne yaa waraal kalibbu jedha nashiidaa wayii tokko. Allahu akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Baga Rabbiin Islaamummaatti achi as si fidee Alhamdulillah. obboleetti kiyya irra gadhaabadhu, jabaadhu. Amantii Islaamummaa kan itti dhufte ati kan jalqaba keessaa baatee dhufte malee amantii haaraadhaa miti. Kana jechuun Islaamummaan namni tokko gaafa dhalatu dubartiinis dhiirris Islaamummaarra dhalatan nuun jedha amantiin keenya. Namoonni garuu kiristinnaa kaasuudhaan maybe fakkeenyaaf an dur kiristinnaa keen ture, ati hin beeku malee abbaa kiristinnaa qabna. Ani waggaa dhaladhee gaafa bultii 40 kiristinnaa na kaasanii, dubartiin gaafa 80dha kiristinnaa kaati. So kiristinnaa maaliif kaati jennaani, matsaafa Kismiyaaros jedhamu matsaafa Ortodoksii tokkotu jira. Dubartiin tokko dhalattee gaafa bultii 80 kiristinnaa kaatu taanaan kiristaana miti jedha. Dhiirri tokko immoo dhalatee gaafa bultii 40 yoo kiristinnaan kaane kiristaana miti. Maali ree? Kana jechuun muslima jechuudha. So nu muslima irratti dhalannee, amantaa keessatti dhalattee, maatiin kee kiristinnaa si kaasanii takka immoo cuuphaadhaan keessaa si baasanii, nuti cuuphaas hin qabnu, Rabbi muslima godheedhuma nu uume. Baga amantii keessaa baatetti deebite. Dhumarratti wanti inni adaraa siin jedhu waan tokko qofa, san booddee ustaazotatti si dabarsa. Innis maali? Inni tokkoffaan namoonni ijoolleen islaamaa keenya tokko tokko jarjaruu danda'u. Dingata live irratti si arganii yookiin dubbii irratti yookiin akkaataa uffannaa kee arganii waa dudubbachuun hin mala. Jara laaltee miira keessan galii, jara laaltee waa hin balleessiin. Si galee, namni amantiitti dhufu al tokkoon waa hundayyuu hojiirra oolcha jechuudhaa miti. Sadarkaa kanarra ga'uudhaaf challenge hedduu keessa dabarre nutu. Balleessaadhuma, tolchaadhuma, maaluma jechaa, maaluma jechaa. So kanarratti obsa godhadhu. Lammaffaa immoo insha Allah salaata har'umarraa kaastee Rabbi sii laaffisee, ijoollee muslimaa si bira jiru yoo jiraate, hin jiraanne immoo akkaataa nama sii godhee akka nama sii barsiisu sii goona. Salaata kee akkaati jammartu, barumsallee yoo dandeesse daqiiqaa 5s 10s haa taatu, xiqqoon ishee akkaataa salaataa qofa yoo si barsiisanu waan guddaadha. Kanaafuu insha Allah irra jabaadhu siin jedha. Maqaan kee sinumaayyuu bareedaadha, sabboontuudha. Waan biraa waan siin jedhu hin qabu. Ustaaz Abu Mu'aazis si dabarsa. Insha Allaati. Itti fufaa, ustaaz. Allahu Akbar. Argatte ustaad, nyaatte. Baga Rabbiin teenya si godhe. Duraanuu sabboontu baga dhufte. Waanni guyyaa arraa ani dhaladhe namni Rabbiin argachuurra Islaama toora na gammachiisu ni kaleessaas arraas borus hin jiru. Namni guyyaa sargii fa gammada, guyyaa fuudhe gammada, guyyaa bilisoome fa gammada, guyyaa qabeenya hojii argate. No, waanni kanarra ilma namaa nama gammachiisa hin jiru. Waanni kanarra si gammachiisa. Waaqayyoo keetillee, Rabbii kee Allah keetillee gammachiisaa hin jiru. Gaafa uumaan uumama isaa ati waaqeessitu waanni sanirra dheekkamu aaru Rabbiin hin jiru. Rabbileen hin aaraa bara. Hin aara. Akkuma ilma namaa aaru. Walii gallee, gaafa harmee teetu ati harmee tontootii miti jettee nan qamta akka aarte. Ati nan dhalchine jetteen isuma si dhalchite. Rabbii si uume ati nan uumne, uumaa kootii miti jettuun hanqamta akka aara. Rabbiin kun obsaadha. Walii gallee, kanaaf baga Rabbiin islaamummaa sii kanne. Istaanni islaamummaa si qabsiise si afaan kaa'e malee isaami kan sii kanne. Atii keessa dhufee seene, atii keessaa boolee danda'a. Hedduudha gartee kan dhufee boru gartee follower argatee deemus. Nuti arrallee amantuus islaam akkuma teette jecha san jaaladha. Kiristaanummaarra waan inni fudhattee nu fidde hin jirtu. Maal nu kennite mee? Gartee islaamummaas bakka duwwaadhaa irra nu guuttee harka dha'utti hin jiru. Guutu duraanuma islaamummaan. Gaafa deemtus Rabbiin tateessee keessa jiraattu Rabbi si haa godhu, barnoota irra fuuleeffadhu. Namni ababaadhaaf amantees hin jedhan. Dhiira barbaada, birrii barbaada, waa hedduus hin jedhan beekadhu. Gaafa utaaltee gara biraa deemtes, gaafa caffartuus namni suma arrabsa, gaafa amantii qabattees, gaafa heerumtees, gaafa single taatees, gaafa gartee ejjitees, gaafa wanta gartee waa heerumtees namni nama hin dhiisu boo. Olii gallee mindaa kan kee kasii kannu Oromoo miti, ilma namaatii miti, Rabbi. Yesuusii miti, mirgaa fi bitaan nama kaa'uun aangoon kan kootii miti jedhe Yesuus Kiristoosii. Rabbiin ta keessa jiraattu yaa godhu. Yoo baratte maatii kee, firoottan kee, hiriyyoota kan kee hunda gara islaamummaa challenge gootee fiduu dandeessi. Yoo hin baratin tokkumaa dhufee wangeela Yesuus yaadina, Yesuus fayyisa hin jettee hin kotti. Yesuus fayyisaa ta'uu bar doktorinuu bar meeqaan tam nama fayyisaa jira. Yesuus gara Phaawulos gartee eenyu hundisaatu godhaa jira gartee. Kanaaf fayyinni jechuun kana ka Rabbiin itti argatanii amantii namaallee hin xuyixu. As arra dhuftee warra biraa dhufte san itti yaamte, itti afeerte malee abadan hin arrabsin. Miiraan gabbaatee viidiyoodhaan kirrii isaanii, fannoo isaanii abadan amantiin islaama sitti hin dhiiftu. Nulleen ustaaf Farhaan irraa eegalee namni tokko si deeggaru hin jiru san irratti abadan. Wal barsiisuun, wal qeequun wayii irratti is okay. Arrabsoo isin warra akkanaa waan fadhe haa waaqessu, waanni kun gartee gaafii yoo gaafattee barsiiftee bareedaadha. Booda si dhufan, amma nama si dhufuu jira. Maal gartee maaltu waa'ee islaam, waa'ee kiristaanummaa waliin dubbatiin si jedhan, duraanuu ati islaama turtee sin jedhan sin amanan. Walii gallee, maal siin jedhu gartee. Har'a ulii kiristaanummaa wangeela irraa waan takka hin dubbatini, waa'ee namummaa ammas si gaafannaa. Ati barnootatti fuulleeffadhu malee gaaffii fi deebisatti hin jarjarin. Nutuu nama bakka tana nurraa bu'u barbaannee dhabnee malee silaa deemnee barnoota walii gallee itti hin jarjarin. Keewwata tokko qabattee wangeela waan beeytu sana, ta wangeela dubbise sana itti himi. Mana keessa ta waliin galtu, ta hojii dalaydu, warroottan firoottan kan kee, haadha abbaan keetiis si deeggaruu mala, si deeggaruu dhabuu mala, waa takka siif hin godhan. Harmeen tantee harmee tantooti akka kabajaatitti, ammoo isii si dhalchite, si deette santu harmee teeti. Kabaji amantii isii, rakkattu bira dhaabbadhu, waan hamtuu irratti Iyyasuus waaqeessi yoo siin hin jenne malee, waldaa deemi siin hin jenne malee, waan hunda keessa ajaja isii fudhachuu qabda. Walii galee Rabbii gaditti isiitu harma si hoosee asiin si ga'e. Jabaadhu. Araba sin goone, dhiira sin goone, sin heerumsiifne. Heeramu dhiira barbaade deemtaa sin jedhan. Eeyyee, namni biyya lafaarra jiru dhiira amman barbaada ka qaamni isaa hin hojjenne malee, miira fadha foon hin qabne malee. Wala paastarii, wala sheeka, wara nabiyyoota, wara raajoota, hundi siituu fuudhaaf heeruma qunnamti. Abbaa keenya Addamii fi Heewaan wal horanii qunnamti saalaatiin wal dhalchanii miti. Rabbi dubartii qaama saalaa itti godhe, dhiiraas qaama saalaa itti godhe. Heerumaaf eeniin barbaada. Yoo argitan bareedaa naa laalaa jedhin, kan kabajaa qabu, kan diinii beeku. Birri barbaada jedhanii miti. Eeyyee, birri barbaadaan xayyaara tikeeta murannee biyyaa baanee miti. Kaan taariiba deemee naan barbaada. Islaama taatus kiristaanii taatu kanaa kanni tan naa kannaa jedhin, kasii kan irraa fudhadhu waliin fidi, share godhanna. Maali uummata gowwaa? Walii gallee waan akkanaatiin hamilee si cabsanii. Hamileen sin cabxu, jabaadhu, baradhu, uffannaa irrattis jabaadhu. Dubartii Islaamaa ta uffattu tan gartee miira keessa galchitu dhufuun mala. Maal siin jedhu beektu? Waan ijoolleen Islaamaa irraa maal siin jettu? Akkuma jarri gartee biraa dhiiftee deemte si arrabsu. Jarri kunis waa siin jedha. Gaafa ati shaffanattee gorsitu, amantii teenya akkanaa goonu yaa shamaran caffani akkana jettuun, us kaleessa faraan irratti garee shaadaa irratti Islaamummaa fudhatte us siin jedha. Nuti Islaamummaa keessa dhalanne. Kun hin hojjetu, waan akkanaatii miti. Itti dalaguudha malee keessa dhalachuu miti. Rabbi si yaa jabeessu, jabaadhu, dalagadhu, kanumaan siin jedha. Eenyu lakkoofsa kee yoo asirra jiraatte, Nasraa fi Ahlaam yoo jiraatanis, Abdiinis yoo jiraate, follow gootetti kennuu dandeessa. Nasraa dubartii si godha. Galgala kana qaama kan kee dhiqadhu, qulqulleeffadhu, mindaa maadaam. Eh? Masqalii uffadhee hin jiru, surumaayyuu masqalii. Amaa san masqala kutee dhiisi, nagaa kanni ofirraa fuudhi, waan takka maatoo san waan takka agarte. San akkasii tanuma jedhaan. Ustaada, baga dhuftee. Barnoota irratti fuulleeffadhu, barnoota yaa sabboontu. Namni barate barumsa kaaninis barumsa amantiitiinis namaan waliin madaalamu. Kanaan Rabbiilleen darajaa sii kanna gartee akka bineensaatiin adda ta'uudhaaf waa dubbisu. Waliigallee yoo akkam dadhabe guyyatti daqiiqaa 10 bakka takka taa'e Quraana dubbisi. Afaan dandeessuun afaanuma adda addaa kan Rabbi sii laaffiseen qulqulleeffadhu, dhiqadhu, akka itti sagaddu suuta suuta barattaa. Akkuma faraan jedhe, arruma waa hunda barattu. Abadan hin barattu arrumatti. Barumsa namni fixu hin jiru. Haas taa'ee ustaanis si barsiisus barumsa hin finne. Hanqa jiraatu barachaatuma lallabaa deema malee namni kana dalagaa irraa walaba, namni birrii irraa walaba hin ta'u. Fuudhaaf heeruma irraa, barumsa irraas walaba hin ta'u. Nyaataa fi dhugaatiis hin dhiisu. Itti fufii, kaan haa aaru sharaa dhaabbatee dur imimmaani gartee soofti kan hinaafi. Sooftii nu dhumatte bara kana fakkaattii nu biraa garee shaadaa biraayi. Wayuma teessan imimmaan firraa haa haqaa. Sabbara. Sabboontuun duraanis teenya, arraas teenyuma, teeysanuma arraas gartee amantiidhaatu amantii Islaama Rabbii tokkoof masakamte. Yesuusiinis hin ganne. Yesuus gantees hin jedhan. Abadan hin gantu. Yesuus yoo itti hin amanne Islaama hin taane irrallee. Ergamaa Rabbiiti, ilma Maariyam jettee. Ergamaa ta'uu isaa bareetin itti naqee waaqeffamu Allahu inni Akbar. immoo kutaa Ni macaafa waaqe. qulqulluu keessatti bakki inni itti ani gooftaa keessanii na waaqessaa jedhe hin jiru, bakkoota hedduutti akka Yoo si ergan waliin deemna, garee shahaadaatillee fuutee deemta, hin jiru. Haa fidan, yoo wangeela biraa barreessan malee egaa torba moo saddeet loqota adda addaatiin kan lakkisanii hin jiru. Yoo fidanis wangeela mana bira jiru kanaan faalleessan hin jiru. Kan kunoo kan dura dhalate, kan wangeela dhalate, kan dur barreeffamerra hin jiru jennaani hanqanuma gara Liibaan deebina gaa. Yoo bu'u jiraates Liibaanis nageenya haa ta'u fi numa qabata Liibaanis guyyaa tokko. Asumaan iyyuu yeroo waggaa kana viidiyoo wayii raayyaa abbaa maccaa irratti dalageen ture. San afallahu ma salaf. Warri viidiyoo sana argitanii yeroo sana du'aayii nama 28,000tu koomentii naa barreesse. Hundi kunuyyuu nama gara kanatti si haa fidu jedhee Masha Allah. du'aayii naa Qeebalamte dubbiin teessan. Qeebalamee Aamin. obboleettii Akkas. keessan kan duniyaa fi akiraa ta'eera. Aamin. Akkana, masha Allah. Teenyuma hundattuu akkasii baga dhuftee, warri isaanii isaa eebbifamanii, warri du'aayii gootanii fi fadha Rabbiitiin malee hin taatu. Guyyaa har'a Rabbi ol nu garsiisee, follower keetu har'umaan arke ergachuu keeti. Akkasii baga jiraattee, jabaadhu, nyaadhu, dhugii, rahaa godhii, dalagadhu, guyyatti kootu garee shaadaa jalaas, guyyatti yoo dandeessee zuumii keessa dheexee barachuudhaaf tattaaffii akka itti sii mijjooytu, haala itti sii mijjooytu karoora godhadhu, waliigallee dalagadhuusi. Za'aa kan kee TikTok irratti hin fixin kanuma sin jedha. Tanuma Ustaaz Farhaan gaman keessan inshallah inshallah. Baarakallahu fiikum. Abdii faana jira waan jedhu. Maqaanuu moggaasaa jedhaaru warri koomentii. Maqaan kee nuti adeetti Boontuun nuti sabboontuu qabbooni nuti jiraadhu islaamummaa sirban. Araba nama gochuudhaan miti nuti islaamummaa nama qabsiistu nuti Oromoodha atis Oromoodha. Feetu ofii kee maqaa jijjiirratte malee sabboontuun immoo maqaa islaamaa faana walitti hin bu'u. Wanni nama godhu hin jiru sabboontuun sabboontuudhuma. Wannumti tokko wanna nama jedhu sabboontuudhuma naa teessu jenna akka kootti ani akkasi jedha. Sabboontuu taateef islaama ta'uun dhiiftu maqaa qayyaratteef islaama hin taatu tole. Yoo dhaqxe Masrii keessa laalte hundi isaanii Masriin Muhammad, Iliyaas maaloodha garuu kiristaanotadha. Wallaahi waan isin Musaa ajaa'ibu. jedhee hunda. Masriin hundi isaanii irra caalaa Muhammad, Abdallah maaloodha Faaximaadha garuu kiristaanota. Akkas. Maqaan isaanii islaama isaan hin goone. Maqaan barbaadu Maqaan kee rabbi. kiristaana sin godhu siin Hojii. illee tole. So sun akkasi. Ka biraa kan isheen uffataa jirtu akka birriidhaaf deemte hin jennes warqii wayii natti fakkaata joo morma irratti rarraafattee deemtu masqalii miti. Warqiidhaan sadaqaallee Hin barbaadu jedheen. Warqiidha kanaafu waa barbaacha deemte jechuunis masqalii miti warqii asniin jechuu barbaadeen asumaanuu. Inshaallah. Uummata kana warqii iskirrii se'a bara. Wallaahi ajaa'iba. Borii Warqa qabate. bite gara mantiitti gaafa Hin baasin waan kana. ta'eef akka hin Hin hatte hin hatan si jalaa wanni hattuudha. Bara kana namni waa saama. Warqii moo hin dhiisu. Jabeeffadhu sanii. Akkasii baga jiraatte rabbiin gartee ta biraa irratti illee wal nu argisiisu. Warri islaamummaa fudhachuu feetan amma dirqiin hin jirtu. Hankasuma inshallah kabajaadhaan waliin lallabna. Namni nu dirqiin hin jirtu. Waliin beeynu waliin argina. Arruma wal argina kunoo. Namni guyyaarra san namni qawwee nama qabnee nama fuusisu nama qawweedhaan amantii nama qabsiisu takkaan argamne jedhana amantii keenya keessa laa ikraha fiddiin jedha. Dhugaan adda ba'e rabbiin dirqamni hin jiru amantaa irratti nu jedhan quraanaan nu hime. Wallaahi laziim. Kanaaf koottaa isin hin jenna nuti gara islaamummaa isin afeerra malee islaamummaa kan isinii kennu rahmaani. Kan isin qixaaxuus kan ibidda isin geessu kan jannata geessu rahmaani. Harka nama tokkoo ibidda nama galchuu fi azaaba hin jirtu. Ofii keetiif hojii hamtuu dalagattee gara jahannama deemta malee rabbiillee nama hin miidhu. Ganda qopheessee abiyyillee mana hidhaa qopheesse. Seera gaafa cabsite ofiif dantaateeti mana hidhaa if geessa malee namni osoo nagaa seera osoo hin cabsin namni mana hidha qilinxoo si geessu hin jiru feetu seentee baata qilinxoo yoo ta'e yeruma hin cabsine. Maali jedhana azaaba ofiif if galchitan lakkii rabbi waaqayyo sin waaqeessinu ilma tokko sii kannina sanuu intalaa miti ilma sii goona jedhanii bar ilma intalan qabdu ilma sii kannina hafuura tokko ammaa sii kannina waan hin mul'anne tokko ofiif itti dabaltanii sadii gootan. Hai. Afur godhuun isinuma booda afur gootan booda itti daddabaltan hin jiru rabbiin tokko. Sadii osoo hin ta'in sadan sana bakka tokkotti tokkuma goonee haa fudhannu. Wanni sadii tokko hin taatu ka sammuun namaatu fayyaan qabdu anaa fi atii fi faraan nama sadii malee waa tokko ta'uu hin dandeenyu walumattuu ciccirree foon yoo waliin makanuu xibsii foon abu mu'azii foon ustaa faraanii fi kaboontuu sabboontuu jedhama malee foon nama tokkootii miti. Hin ta'u. Yaanni ati yaaddu tokko ta'uu hin dandeenyu. Umriidhaan wal adda, beekumsaan wal adda, jaarmee qaamaatiin wal adda, ati dubartii, ani dhiira, kaan arreeda guddaa qaba kan ta'uu hin danda'u. Yesuus ilma Maariyaam irraa dhalate abbaa miti. Hafuura qulqulluun hin dhalanne abbaa miti. Abbaan ilmaa miti. Tokko akka murtootaa jiran. Maraataan waan akkanaa tokko hin godhu beekaa. Waliigallee? Mee asirratti waa Maraataanuu gaafadhaan lakkoofsa. sabboontuu ustaaz waa gaafadhuuni. Go ahead. Ani nama miti sabboontu. Eeyyeen Atoo nama miti? anis nama. Ustaaz Abu Muwaaz nama moo nama miti? Nama. Namummaa keenyaan tokko miti? Namummaa keenyaan tokkodha. Nuun nama sadii moo nama tokko? Nama sadii. Nama tokko jechuu dandeessaa? Hin danda'amu. Ishi amma jaartii sadiin qabaa jedhu ani. Jaartiin koo sadan isaanii anaaf jaartii kooti miti? Eeyyee. Sadan isaanii jaartii kooti. Jaartii tokko moo jaartii sadii jedhamu? Jaartii sadii jedhamu. Kanaafuu Tokko akka bakka pheenxeetitti. namummaadhaan tokko taani jaarsummaadhaan No. garuu jedhamu jaarsi sadii jaartii. Jaartii tokko taanaan immoo ishuma tokkodha. Sadii ta'uu hin dandeessu. Sadii hin taatu. Kanaafuu rukutadhaadha wanti jalaati. Jaartii sadii qabannaan abdii. Itti umaas taas. Jaartii takka. Kana Okay. ragaan Ayyee gara malee Liibaan deemna abboon Liibaan bokkoo kee jira amma bakka ni fanaddaaf nama xiqqoo taraa takka. Lakki akkam seetan ustaaz waan dubbattan kana you have to prove it bakka waan Yes, calluma I'm deemee gonna prove it. tuutii Let's go. Waan as isa a keenya joke yoo dubbatame Let's no go no back. Topic keenyatti. Yes. Yolle እየተከራከራቸው ነው። ustaaz በጣም ጎበዝ ልጅ ነው። Oi tizu Hayya hayya. na Hinga. naamsa intin hin dubbanna. Anyhow kanaaf Lulu, stop. akkas ta'uu hin qabu jechuu barbaadeen. Just amma accessiin hundumtuu nama harka jira. Waan ta'u Waan reefu namni sanii deebinee ofirraa galee. Yoo deebinoo anis daqiiqaa Akkas 24 itti qaba hojiidha deema nu biraa guyyaa. Waan jedheera gaafii reefu tira deemina nuti Iyyasuus akka wangeelaa, akka macaafaa, akka quraanaa, kakuu moofaa haarawattis Yesuus nama jenna malee waaqa hin jennu. Waan sin jedhe reefu hin yaadatta liibaan tiizu qoy. Hin yaadatta. Maariyam mucaa deesse kana ka dhiira isiitee kana mucaan kun waaqayyotti beeyti moo ilma nama ta'e beeyti? Ragaa wajjin haa kannitu ammas. Thank you bakka ishi sii deebisaa. Goobas cufadhe sirraa naa deebi ragaa wajjin. Mute godhadhaa namooti kan biraa mute godhadhaa, please. Mute gochisiisi mee ustaz. Mute godhadhaa. Abshiru. Yaa. Okay. Maariyaamii fi Yoseefis ta'ee Yesuusiin akkamitti beeku turanii naan jette, jalqaba irratti yeroo inni dhalatu daa'imummaa isaa kaasee akka namummaa isaatti beeku, garuu akka ijoollota kan biraa akka hin taane beeku. Maaliif ergamaa Gabreeliin erga dhufee abbaa saba hundumaa jedhamee kan waamamu sana suuta suutas immoo Waaqayyo ta'uusaa barachaa dhufaniiru, by the way. Garuu yeroo inni Maariyaam dhalatu sanatti waan jedhe garuu miti. Yeroo inni dhalatu sanatti Maariyaam Yesuus ilma isii beeyti moo waaqa isii beeyti? Dhaggeeffadhu kaa sitti maan jedha, mucaa addaa akka Natti ta'e himne. beekti, garuu waaqa Mucaa.